Isheenis maatii isheetiin wal barsiistee wanta jiru akkasuma dubbatanii, isheen Andu'aalam, mucattiin kun Andu'aalam bira jiraachuu, Andu'aalamillee mucattii kana wajjin jiraachuu maatii beeksisanii, lamaanuu akkanumatti haala gaariidhaan, even as Sulultaa manarra isheen jirtu kanas kunoo yeroo baay'ee deddeebi'ee deemaa, waliinuu deemanii maatii isaas maatii ishees gaafachaa, haaluma kanaan jireenya isaanii kan jiraachaa jiranii, ji'a 3 yookiin 4 booddee mootuu gaa'ila godhataniitiin haala saniin jiraachuudhaaf akkasitti kan yaadaatiin hin jiran. Kanuma planiin jiru. Hamma beekutti dhugaan jiru immoo kan yeroo hundayyuu dubbatamu, isheenis kan amantee kan nuuf ibsitu, innis kan dubbatu kanuma. Bakka hawwiin isaanii kana. Torbee tokko dura konkolaataa isaa isa ajjeesuuf boo'ii keessa seenee dhokatee achi bahee konkolaataa isaa irraa miidhanii jettee nutti himtu kun, Andu'aalam du'ee lammaffaa jiraachaa jira jechuudha. Guyyaa san cal'isitu har'a kana fide laa. Odoo san cal'isuun baatame, akka Gadaan jechaa jirutti, odoo guyyama san waan kana silaa akka dirree baamu taate, har'a wanti kun hin dhufu ture jechuudha. Garuu waan hunda ka fidu Rabbii Waaqa jechuudha. Kanaaf obboleettii teenna Moodel, ammas wanni ani isinitti himu dhugaa obboleessa kee, obboleettii teennaa, haqa hariiroo isaan waliin qaban akkuma nu yaadnu dhugaadha. Haqa. Isaan kun akka wal jaalatan Oromoo guutuu beeka. Akka isaan lubbuu wal mararfatan Oromoo guutuu beeka. Maatiin isaanii akka wal beekan nu hundi keenya Oromoo guutuu beeka. Wal fuudhuudhaaf karoora akka qaban nu hundi keenyaan beekna, hagatti dhiyaannutti jechuudha. Ijoolleen Andu'aalamitti dhiyaatan anarraa qabiiti hundi keenyaan ni beekan. Yoom cidha godhattaa, yoom si cinaa dhaabbannaa, yoom hamilee keessan isinii godha jennaan, karoora akka qaban hunda keenyaaf, warroota isa qunnamnu, warroota isa bilbilan hunda keenya, waan jireenya isaaniis haa ta'uuti, jireenya dhuunfaa isaas haa ta'uuti, wajjumaan haasaa turre. Garuu har'a ammoo inni bakka dhugaa jira. Garuu bor seena dhalaa, bor wanni fedhe dhufullee awwaalcha isirratti argamuu qaba. Wanni guddaan jechuudha. Andu'aalam an abdii qabaa, dhugaa ka beeku garuu Rabbii. Andu'aalam nama amala qabeessa, nama gaarii, nama naamusa qabu, nama saba isaa jaalatu, nama aadaa isaa jaalatu, nama safuu Oromoo beeku, nama duudhaa Oromoo beeku, ilma akkasitti ititee guddate, kan nama ija keessa ol jedhee hin laalle, nama akkasiitu Andu'aalam. An Andu'aalam irraa mormuu hin danda'a. An Andu'aalamin biyya kanas Jarmanis dhufees wal agarree jirra, gadhaatillee hin beekta Firankfurt irratti jechuudha. Maaliif sin jechuu barbaade, nama tokko guyyaa tokkollee lamallee otoo wajjin ooltu, namni sun nama akkamii akka ta'e tilmaamuun nama hin dhibu jechuudha. Kanaaf ammoo har'allee ammoo isa hamilee cabsuuf, isa gartee waan hin taane keessa galchuuf shira ta'e jedhamee godhamee dalagame. Dhugaa san, haqa san, obboleettiin teenya ammoo asirra baatee hagana nu dubbattee, uummata hubannoo hin qabneef, nama callisee girgir jedhu kanaaf gurra buusuu keetiif baay'ee galatoomii. Rabbi si haa tiksuu. Obboleessi keenya, ijoolleen dhimma kanatti dhiyaattan, poolisiin amma mataa Nama qaamaan illee walitti qabu, nama qaamaa wal beennu, nama baay'ee amala qabeettii fi haadha firaa kabaja namaa qabdu. Hangam beekutti anis qaamaan sirriitti hin beeka. Namoota jaalala guddaa waliif qaban, karoora guddaa illee waliin qabanii Andu'aalem wajjiniini. Xiqqoo wanni isaan gidduu jiru jaalaluma. Jaalala overii, garmalee wal jaalatu. Sun immoo yeroo tokko tokko gaa, yeroo shamarran tokko fakkeenyaaf dinqisiifannaa ibsuufiif yeroo jettu, itti wanni ta'uu qinaatis yookaan immoo maal jedhama, wanni itti ta'uu dandeessi. Innis immoo gaafa isheenis dinqisiifattoota hedduu waan qabduuf waanuma akkas akkasiiti. Kun immoo waanuma jirudha. Kun immoo sadarkaa akkasiirraan isaan gaadhee si yaadu. Akka kiyyatti karoorri isaanii guddaadha. Soomana hiika kana booda koonsartii ayyaantuu guutummaa Oromiyaa, magaalota gurguddoo Oromiyaan qabdu keessatti qopheessuudhaaf, akkasumas biyyaan alattis biyyoota gurguddoo garaagaraa keessatti qopheessuudhaaf proposala qopheessanii xumuranii, wanni jiru qophaa'ee dhumee hojiitti seenuudhaaf, isheen immoo manager wanni itti aantee jechuudha. Lalisaa Indiriisitti itti aantee manager sagantaa sanaa taateeti kan isheen hojjettu. Akka kanatti karoora guddaa fi mul'ata guddaa waliin qabu turani. An kana dhibbaa dhibbatti jala mureen isinitti hima, akkas ture. Ani gaa gidduutti wanni dhufee guyyaa kaleessaas egaa namni karoora guddaa qabu, namni karoora du'aa qabu akka kanatti babbareedee torbee kana keessa guyyaa dhaloota ishee kabajachuudhaaf kan isheen mana suuraa turte kaleessa galgala sa'a 10 irraa kaaftee hanga sa'a 1tti waliin akka kanatti qophii qabdi turte, suuraalee maxxansitee jirti. Wanni jiru kana ture. Gara jabummaa akkasiis ani anduun hin qaba jedhee yaadu, rabbiin bichaa naa beeku. Wanna jiru immoo erga qorannoon geggeeffame adda baafamee booda, akkasumas qorannoo mana hospitaalarraa kenname, bor awwaala booda in himama jedhamee eegamaa jira. Isuma eegneeti eegna jedheetiin abdii qabaa. Garuu waan tokkotu jira, wanti wal dhoksuu hin qabne kuni wanta amma obboleettiin keenya moodel dubbachaa turte irratti yeroo ilaallu wal dhabdeen adda addaa akka jirutu mul'ata. Artistootuma kana keessaatti artistoonni bakka lamatti wal qoodanii jiranii, ani waan sana sirriitti waan quba qabutu jira. Warra baala gizee jedhuu fi warra immoo artistootuma callisee sabaaf dhaabbatutu jira. Kana keessatti fedhii adda addaa jira. Namni walitti bu'uun, waliin dorgomuun hin jira. Yeroo baay'ee warra artistii ta'a kun sirba faas wal jalaa fuudhuu fi sana fayini amma gaa kana gidduutti mucayyoon kun waan gaagaamte natti fakkaataanii isa karaatti dhabamsiisan yeroo dhabanii jaartii isaa ajjeesisanii isa takka godhe jechuudhaanis wanti kun ta'uu hin mala. Waan tokko jala muree isinitti hima, biyya sana keessatti har'a qeesiin waraana mataa ofii qaba. Paastarii waraana mataa ofii qaba. Atileetiin Fayyisaa Lalisaa fa'aa waraana mataa ofii qabu. Namni hundinuu waraana mataa ofii qaba. Rabbumti haa eeguu namoota lubbuudhaan jiranii fedhii irratti waan wannoo ta'ee fi namni wal fixuuf sichi walitti deema. Sheekonni waardiyyaa mataa ofii qabu, shugguxii hidhatan namni hundinuu. Kana keessatti namoota kana rabbi haa eeguu jennee akkasitti nuti du'aayii goonaa fi garuu fedhii adda addaatiin warra Habashaan komatinaa. Acaaluu kan manaa baasee ajjeesisee Laamroot Kamaalii warra Habashaadha. Warra Habashaa yoo jenne fakkeessuu ta'a, kan daadhii galaan kan ajjeese Oromoodha. Hundumtuu acee manaa baasee kan ajjeese Oromoodha. Mucayyoo kanas amma kanumti ajjeese takka turree waan dhageenyudha. Mucaan kun kana hin godha haadha warraa isaati irratti, namni saba isaatiif falmatu haadha warraa isaati irratti kana hin godha jedheeto hin amanu jechaadhaan. Rakkoon jiraachuun godhuu danda'a be. San garuu seerri qoratee gadaa baasu. Fafakkeessuudhaan osoo hin taane, akka Hacaaluu san fafakkeessuudhaan osoo hin taane, dhugaa qoratee togan nu haa baasume. Roobale. Kan barbaanna. Roobale, galatoomii. Maali, waa tokko hin hubattaa. Akka qo'imee takka na obsaati. Waa hunda dura obboleettii ta'e agartee taanurra wareegamte yookaan akkiramteef rabbiin qubsuma gaarii haa qubsiisuuni. Maatii fi firoottan ishii, warroota isii deeggaranis jaalatanis, Oromoota hunda kenna jechuudha. Akka malee amileen nu caphee, qalbiin nu cabxe, obboleettii ta'e kichuu tana jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Rabbiin illee dhugaasii haqasii haa baasu. Rabbiin baasa, garuu an haqni isii sun, dhugaan isii sun mootummaan Itoophiyaa yookaan ammoo poolisiin ni baasa jedhee hin abdadhullee. Takkaallee Itoophiyaa keessatti dhugaan namaa, dhugaan haqni uummataa bahee hin beeku. Battee Urgeessaa poolisii fuudhee mana ajjeesee bar kabee kan abbootii gadaa Oromoo jilbiinsachiisanii Karrayyuu bakka takka irra shananii nuyi miti nama biraas hin jedhanii bar. Dhugaa Hacaaluu akkas hidhamne takka Itoophiyaa keessatti mee dhugaa nama tokkoo ka'ee nu agartanii beeytan. Kana jechuun shira ta'e jedhamee hojjetamee itti yaadamee dalagame. Fakkeenyaaf obboleettii teenya moodel, rabbi si haa tiksu siyyuu, siif amma siyyuu sodaachaa jiran. Maaliif haga ati amma asirra baatee dubbatte kana namni record godhee hin ergaa, sagalee kee hin beekanii, namni warroonnummaan isa kana jala deemanii akkasitti akka isin amma nutti himtan, torbee tokko dura konkolaataa isaa isa ajjeesuuf boo'ii keessa seenee dhokatee achi ba'ee konkolaataa isaa irraa miidhanii jettee nutti himtu kun Andu'aalam du'ee lammaffaa jiraachaa jira jechuudha. Guyyaa san cal'isutu har'a kana fide laa. Odoo san cal'isuun baatame, akka gadaan jechaa jirutti, odoo guyyama san waan kana silaa akka dirree baamu taate, har'a wanti kun hin dhufu ture jechuudha. Garuu waan hunda ka fidu rabbii waaqa jechuudha. Kanaaf obboleettii teenna moodel, ammas wanni ani isinitti himu dhugaa obboleessi kee, obboleettii teennaa, haqa hariiroo isaan waliin qaban akkuma nu yaadnu dhugaadha. Haqa. Isaan kun akka wal jaalatan Oromoo guutuu beeka. Akka isaan lubbuu wal mararfatan Oromoo guutuu beeka. Maatiin isaanii akka wal beekan nu hundi keenya Oromoo guutuu beeka. Wal fuudhuudhaaf karoora akka qaban nu hundi keenyaan beekna. Hagatti dhiyaannutti jechuudha. Ijoolleen Andu'aalamitti dhiyaatan anarraa qabiiti hundi keenyaan ni beekan. Yoom cidha godhattaa, yoom si cinaa dhaabbannaa, yoom hamilee keessan isinii godha jennaan karoora akka qaban hunda keenyaaf, warroota isa qunnamnu, warroota isa bilbilan hunda keenya, waan jireenya isaaniis haa ta'uuti, jireenya dhuunfaa isaas haa ta'uuti, wajjumaan haasaa turre. Garuu har'a ammoo. Inni bakka dhugaa jira. Garuu bor seenaa dhalaa bor wanni fedhe dhufullee awwaalcha isii argamuu qaba. Wanni guddaan jechuudha. Andu'aalam an abdii qabaa, dhugaa ka beeku garuu Rabbii. Andu'aalam nama amala qabeessa.